An amma sa'aatii ammaa kana osoo miliyoona Itoophiyaa rakkadhe namni miliyoona Itoophiyaa naa kennu hin jira. Haadha tiyyaa miti, abbaa kiyyaa miti, obboleessa kiyyaa miti. Miidiyaa kanarratti baradhee miidiyaa kanarra Rabbi wal nu barsiise. Sii galee? Ati gaafa teettee amma waa'ee sin fayyadne wayii amma waa'een siyaasaa nun fayyadu an anan fayyadu waa'een siyaasaa. Waa'een Jawaar nan fayyadu, waa'een Abiyyi nan fayyadu, unkaan waa'een Itoophiyaatu nan fayyaddu. Kanan fayyaddu maal inni amma jireenya laayifii an keessa jiraataaru. Ifaa mana kiyyaa mallaqa itti guuttadhuun, kiraa mana kiyyaa ka kanfaladhu kanatu na fayyada jechuudha. Sii galee? Adabaa ta'e gorsa bareedaa kan nuu kana dhagabeedhaa afaan kee dammaan qabe adabaa ta'e afaan kee dammaan qabe beekaan uummata kana kolfiisuudha uummata kana gaafachuu yaa malee nama nama jallaa yoo gorsu yoo hima nama awwalee musammaa gorsuudha hedduu kofii qaalu eenyuun seesa ana awwalee musammaa ta'e immoo namni duraa kenna jibbee xireeffate jedhe ofitti qabee Ati gorsuudha. waa'ee awwalee musammaa illee dhiisi. Laal waan tokko si hima. Miidiyaa kana irra laal miidiyaa kanarra waatu waa hedduutu jira ati hin beektu malee. Tokko ganda godhatee maslahaa wayii ofii barbaadu deema. Da'oo ganda maqaa gandaatiin maslahaa wayii barbaadacha deema. Yaa fammasu yaa waa shakalachuu. Sii galee. Tokko ammoo maqaa amantiitiin waa argachuu wayii biizinas ofii wayii waa itti bahuu argite wayitti bahuudhaa deema. Malee tokko isaa amantiidhaafis kan rakkate hin jiru. Wala musliima wala kiristaana. Osoo amantiidhaaf rakkate gaafa jechuudha. Rasuulli keenya arrabamu lubbuu ofii dabarsee kennee aarsaa san ta'a ture. Lubbuu gaafa quraanni gubatus lubbuu ofii dabarsee kennee aarsaa kanfala ture. Gaafa matsaafni gubatus jechuudha. Hundinuu maslahaa lubbuu ofii argite akka nama qeensa tolfadhe kanatti waan tolfatan tolfatanii lafa kaayatanii deeman malee tokkichi isaa diiniidhaaf rakkatees hin jiru tokkichi isaa gandaaf rakkate illee hin jiru. Sigalee awwalee musammaa ati gorsitee jijjiirtu awwalee musammaa daandii wayii tabaafatee irra deemaa jiru qaba. Mataa isaatii lafa kaayatee. Sigalee ani ganda kiyya yoo jaaladhe taree ganda namaan dubbe hin tuqu sigalee wanni ganda namaa na tussiisu yoo jiraate maslahaa wayiiti waatu keessa jiru. Wanni kun hundi siyaasaa beeki. Dirqama siyaasaan bosona keessa jiraachuudhaa miti. Sigalee bosona biyya keessa jiraachuu miti. Asuma si bira bira taa'ee siyaasaa dalaga ilmi namaa. Sima bira taa'anii siyaasaa dalagan. Waa tuqanii maaloo si tussisanii ka'anii si ilaalan dhufanii waa barreessanii ka'anii yuuzariidhaan akkaawuntii ati hin beekne waa barreessanii ka'anii akkaawuntii kaanii nama gubbaa dhaabatanii si waraaban. Waan akkasiititu jira si galee. Eega miidiyaa kanarra gabbaate hordoftoota nama 100 200 horatte of eeggannoo si barbaachisa. Nama duratti waa'ee kutaa Wallaggaa dubbannaan dhaabe dhaabe maaf siin jedhe. Wanna xiqqoo ati dubbatte hagatti santu deemee ganda kee arrabsiisa. Deemee amantii kee arrabsiisa. Saniif dhiisi siin jedhe si galee ati mucaa ganaa lafaa dhufaaru. Reef lafaa dhufaarta mucaa guddataa jiru si galee waa hedduutu si barbaachisa. Ammaaf hin dhaabanne. Harkaan dhaabatu lukaan dhiitata. Ammaaf hin dhaabanne ganaa bu'aa bu'aa hedduu si barbaachisa. Ganaa waa hedduu si barbaachisa. Fira hedduullee arguu deemta, diina hedduullee arguu deemta, rakkina hedduullee arguu deemta. Waraqata sanuyyuu hin sirreeffanne. Akkasitti hoo kabadaa sin jedhellee aamiin. Kan luka kan kee gubbaa dhaabatee haganii luka kan kee gubbaa ka'utti aamiin jedhiitii fudhadhuuti yoo dandeette guyyatti shaashii takka gurgurii ooli malee teettee haa xaxaxaxaxaxaxaxoo jedhi miidiyaa kanarratti. Si galee dhiisi waa'ee siyaasaa bahi keessa waa'ee amantiillee keessaa bahi osoo argituuf osoo dhageettu keessaa bahi. Ammatti wanni ati gootu irratti shaashii takka gurgurii yoo birrii 10 gurgurte 5 mucaa kenni 5 ofii fudhadhuuti addaan gali. Kiraa manaa yoo irraa kanfalte kiraa mana sanii yoo irraa kanfalte mucaan sunis jaalatee ofitti si qaba beeki. Namni teessee si nyaachisu hin jiru bara. Si galee haati tanteetu yeroo ammaa teessiftee si nyaachisaa hin jiru. Namni waa ofii si qabu tokko isas fayyaduu qabda ofillee fayyaduu qabda. Adabaati afaan kee dammaan qabe waa wayisitti maa wayi. Ati waa'ee jimmaallee ijoollee jimmaallee qofatin kan arsiillee hin jayyatin. Adabaati dhaggeeffadhu nama beekaa dhaggeeffadhu hima. Beekumsa uumamaan qaba rabbi beekumsa uumamaan eenyu nu gaafadhu abba ijoollee ollaa kootii gaafadhu beekumsa uumamaan qaban mataa kootiin kan rabbi naa kenne garuu ani mataa kootiin sallallahu alaihi wasallam sammi surraa dheengadda ofii kootiif kirrii dadhe deemee ture gaafa ijoolleen du'aan akka danda'e jechuudha gaafa ijoolleen mana ta'an jedhee birrii 400,000 suudii deemee akka nama karaa miilaatiin maatii kan koo akka rakkina keessaa baasuu dhufee jedhu maatiin du'aa irratti dallaale 400,000 kan ta'e bakka itti naqate gaafa jarri nama laachanii maal naa jedhanii naa dhufanii miira keessa galee uummata keessaa kottaan argaa ture ofii kooti. Gaafa jedhu Waa takka hin dubbatin siin jechuu jira. An amma bakka sanitti illee waan si gorsu jira. Sheeba shari sanaan isallee hin beeku ilaal isallee hin beeku isarraallee hin beeku. Shari'aan illee akkasitti addaan banii barsiisillee jettu dhiiftullee namni gizee waa dubbatu waan safuu jedhamtu wayii uf keessatti waa lalate. Safuun tun ta keessa tartetu jira beeki. Anamma isa san illee gastii gubbaa galchitee waliin haa tokko jedhaa halkan guutuu bultu. San siifisatu wal beeka sii galee ani galchillee siin jedhu hin galchinillee siin jedhu akka kiyyatti jechuudha. Atamma asitti jimmaan illee hin komatin, arsii illee hin jajatin. Boru maybe ijoollee arsii tanaan wal dhabdee akkuma hadha welcomeiin jiru boru ammoo go outiin jira waan ta'eef wal dhabdee kaleessa arsii jajata arsiidhaan akkas jedhaa turte jimmaan akkana turte gadalii galii siin jechuun jirti sii galee ilmi namaa kun torba jijjiirama. Anamma arsii waan ta'eef waan biraa sitti Rabbiin fuuldura Oromoo naa bitaa. Rabbiin fuuldura Oromoo naa bitaa. Paakistaan nagee kadhee nyaata malee ani tuwwayeetii dhaggeeffatu sinma. Paakistaan hin beekte miti afaan Arabii sirriitti hin beeka. Paakistaan nagee kadhee nyaata malee Oromoo keenya nagee hin kadhatu tuwwayeetii. Tuma rabbiin na rakkise rabbiin na rakkise. Maaliif? Ansaan siin jechu jira bar. Kanaafuu ammatti jechu haga waan kana jalaa baatutti jimmalleen komatin, ilulleen jajatin, arsiilleen komatin, wallaggallee hin jajatin afaan keetiin cadhisii haga waraqanni kan kee raayee beellamni kan kee dhumatutti cadhisii waa takka dhageeffadhu naan hin jedhu wanti si dhageeffadhu hin jiru. Ataataa badir yaa wala tabara na ila dhaggeeffatu gursaa sitti maam. Arafaate waan taateef. Haya haasai. Amma wanti sitti maam ati akkoo qofaa jedhatte na jala na raawwataa jirtu. Yoo ta'e akkas yaa ooltu sa'aatiin turii baan jiru. Dhugaa rabbi sitti maam. Yaa sa'aatiin deemaara haasai haasai sa'aatii qusannaa haasai. Ilaa ammoo wanti sitti qabdu arafaate. Ilaa ani gandummaan anis biyyaan baane sabummaan biyyaan baane Oromoon tokko dhaggeeffadhu. Har'a engeddi gaafa ijoolleen walloo karaa miilaatti na wajjin deemtu goraamaa turte miidhamaa turte sabbamaa turte ilmaan Oromoo jechuudha. Sunoo mallee irraan dhaabbanne dhaggeeffadhu. Kan ijoolleen basunatti mana jiranus mirguma sanaa quba jiran malee waa biraati miti nan beeka. Waraana misirummaa Oromoo jechuus nagaachuu dandeessa. Anneen gadda ofii kootii fanneen kan biyya Suudiyaa galee jechuudha. Biyya isaa dhaqee fedhiidhaaf makalaakkaatti galee ga'ee Wallaggatti nama damee ga'een leenjii jechuudha. Naa ta'uu jennaan ni beedu. Oromoof Oromoo maal walitti Oromoof Oromoo maal naa jechuudha. Nasi toluu jennaan. Maaliif dhiiga kooti. Dhugaatti immoo jechuudha. Baay'ee nama garamsiisa. Nama asasiisa. Waa'ee polotikaa isaan mana maatiin koo rakkina keessaa baasee ofii rakkina keessaa ba'ee biyya kootii dhaabachuudhaafis abdii goonee nan qabaan. Biyya kootiif nan dhaabadha. Biyya kootiif jira. Kanaafuu kaayyoon akkuma inni hojii business. Business hojjedhee agarsiisee maatiin koo rakkina keessaa baasee warra gaarii fuudhee akkasuma maskiida shamee ijaaree saddaqadhee ibaadaa balee dunyaa horaa zakaa baasee waan kan inni qofa hojjechuudha soba soban. Sababiin soba sobnee humna jibban. Eeggadda waan inni zinaadhaan intala tokko irratti darguu jennaan silkii fuudhee akka ta'e sanaa kun silkiin akka ta'e kan ilaa telefoona isin jechaa beeku yeroo. Ijoollee isaati ijoollee biyya kooti. Garuu waan jedhani qolani rabbii sana beeka. Adda immoo rabbii sana kaa'ee jira. Alhamdulillah bilaan. Ati haasaa balee namni miskiina tuqe nyaata maal ta'e sana maata ishee dhabuu maal garaa tokkoo fi farda tokko saree tokko wajjin ala kiilootti hin kaanaan finfinneetti. Jennaan rabbiin immoo gaarii nyaata Itoophiyaa bira geesse. Inni immoo mata baadiyyaatti galee cabee jechuudha. Ilkaan kun irraa cabee miira keessa galee jira. Maali namni miskiina tuqe nama nyaatama. Nama namni akka ta'e naan tuqe rabbi akka abbaa kana abbaa miskiinaati malee kana abbaa qabeenyaati miti. Dhaggeeffadhu wayii fasiin jedhu. Gaafa abbaan qabeenya jiru rabbiin kafaree gara rabbi irraa kafaree waan beeka keessa galee hori. Duniyaan kun akka tapha ittiin. Nama gabaayyuu dagatte mee adda maas. Ammaan waan akka dhufu meesii gabaadhisi waa'ee waa'ee qaadatti naasan waa'ee nu qalba dhumna dhibbata. Maal Waan ani osoo keessumaan kun ilaalee teessee haadha baate teessee ilaala. Yoo na kiiloo keessatti fokiin namni teessee ilaala haadha baate. Eenyu dhaaba? An ofii kooti hidhee jijjiirame yoo Rakkoo maalii qaba dhaaboo? Ofii haadha kiiloo keessatti. Eenyu dhaabate? Teessee ilaala haadha baate. Rabbi gargaara wallaahi miskiina. Lafaatiin kolfin. Wallaahi teessee ilaala. Araa kiiloo sanuu bashaashatti gara bashaashaa Araa kiiloo finfinnee keessatti. Teessee ilaala haadha baate. Akkuma deengada bootaa dugdee ture teessee ilaala. Abdiin hin qabaan nama na gargaaru immoo nan qaba. Teessee ilaala. Akka hojii taphadhee oos rakkoo qabu. Ani ammoo hojii waan businessaan koo Kanarra seera hojjette hojii bira. Businessaan koo hojii amma wanti galata ulfaadhu sin jira na gorsuu keetifu. Nama nama gorsuu qajeelchu mataa kootiinu. Na gorsuuti miti. Akka taphattiin fe'amaa ta'u ne. Nalaa turte miidhaa irrattis. Galata ulfaadhu jazaakumullahu wa khairan sin jedheera. Fuulduraan kee duddubbaan kee rabbi sirraa ibsu. Baay'ee ta'u galata ulfaadhu na gorsuu keetifu. Haya ishii jabaadhu rabbi si waliin haa jiraatu. Amshir siin jedha ishii waa hundattuyyuu. Akkuma tammaleen gadda miidiyaa irratti argameera nama na gargaaru qaba jennee anan nama gargaaru nan qabatu weeti nama miidiyaa irratti na bareechu nama na gargaare nama maatii kooti kumaaro nan qaba nama hedduu qabaan wiigoti. Anamma Amshiran waa hundaa jaarsa kiyyatti illee si himaa akka inni seenaa dhaabatuun godha ati man jabaadhu. An kun amma sabira jira. Amma tuweeti warqaan sirreeffanne warqaan immoo gadda sirreeffame sana hin qabbanne waan lafa irraa harkifame wallaal isitu man ta'a qala sabira. Kun hin beeku amadaan jechuudha. Maaliif an gargaarsi naa bira dhaabbanne ni kaan jechuudha. Waan jedhe lafa irraa harkisanii hin beeku. Garaa nama nyaata dhugaa rabbi. Miskiina koo rabbi si haa. Beekuun bira dhaabadhaa. Gargaaraadha bara Mubaarakii tokko ofis fudhatee miidiyaadhaan gargaaramuu qabaa jennee, ani Nasriin Ndoon keessaan gargaaramuu qabaa jennee. Miidiyaa irratti maal gargaarama bannaa taachuu? Mubaaraki quban qabu. Mubaarakin dagata. Mubaarak ta'uufiitiif olii gadi fiigaa oola waan ta'eef hin dagata. Mubaarakin bichatti hin dhiisinaa isin. Inshallah, akka ta'e ima goonaa, Rabbi jedhee. Bakka Nasrii kaleessallee walii hasaa turre waa'ee isaa. Gadaa fideeniin inshallah waan jiru qarqaarraa Rabbi. Waraqata kana asirreeffatu. Booda qiraamaan itti bayyaa deemaatuma jiraa miti deemaa. Raamaa jira maatuma gadda meeqa tuwaasirra. Waalaikum salaam. Ah? Ee, garaamaan ima itti lakkaa deema, itti lakkaa deema garaamaan. Taadaa ati jechuun booda maqaa waliin si badaan laalla nama laal ka isaa rakkoo hin qabu, booda si maqaa waliin si badaa. Maqaa waliin si baduu maal, kaleessa karaarraa fuudhee galeeraan siin hin jedhanii. Fuudhanii ubbira kaayanii karaamaa kanatti lakkoofsisanii waan akkana kana godhanii, akkana godhanii hadha fuudhanii, booda immoo osoo rakkinni ho'iillee uumameeti waluyyuu dhabdanii si biraayyuu deemee karaa gubbatti gatan jedhanii. Kenna maqaan karaa mi'aawaa, maqaa mi'aawaa qabna. Gatii kana ta'eef yoo dandeette dandeette waan mucaa kanaa osoo lafee hin godhatin dafii xumuri. Ee, san bar dubbannee Mubaarak ofii kiyaa xumuraa jedhee ofitti fudhateera san. Miidiyaan nama kadhadhee fi ofii kiyaa xumuraa, dalaggaaf hangasiif si biraan haa taa'u jennee teennee, gadaa maammannuuri nama baay'ee teennee, Nasrii teennee mari'annee, anatu irraa dalasiisaa miidiyaa irratti jedhee waadaa fi fudhatee, akkasi okay jennee gargar galle. Hangasiif dalaggaa si bira haa dalagu. Atuu daladdee fi namni biraa dalagee fi si bira haa dalagu dalaggaa. Ammaaf ammoo ani kan ofitti fudhadhee jedhee fuudhee viidiyoo hojjetee miidiyaa irratti fi fudhateera sana. Waan Taate kanaa namicha fakkaatu hundaafuu maqaa keessan ofirraa eegaa, intan mal isiniin jedha. Allah, inshallah. Booda kana sunillee qaaqa biraati. Amma kalee sadee Nasri himeera, ammallee nama Mubaarak itti dawwalee hin himaa, waan kana maaf akka jedhe sun naa galuu deebi'ee.